Egaa sabboontuu Wallagga Lixaa maatii ishee waliin biqqi jettee nuuf dhuftee jirti. Intalli Dumbushbushee suni sabboontuu obboleettii koo baay'ee si jaaladhaa. Biyya Arabaatti biyya hambaatti kan wal barree baga Waaqayyo nagaan maatii kee wal si agarsiise siin jedha. Dhugaa aniyyuu baay'ee tokkoon gammadee baga nagaan galte siin jedha. Meekinoo sagalee maatii ishee dhaggeeffadhaati walitti deebiin. Kiyyaan isin barsiisuu dhufee xiqqoo gurraacha'ee kan beektu ibsanii Itoophiyaati ibsan achi gara har'a maatii kiyyaa isin barsiisa. Kun obboleessa koo hangafa, kun harmee kooti. Mucaan kun mukanuma keenya jedhamti. Kanaafuu maatii kiyyaa wal baraa isiniin jedha. Akkamii naarguu keessanitti gammachuu maal isiitti dhaga'ama? Alhamdulillah, gammanneerra maaliif kunoo harmee kiyya wajjin taane obboleettii keenyas nagaan nu galte. Kunoo waggaa 8 keessatti iyyuu galtee jirti. Alhamdulillah rabbii galanna ta'u. Sagalee maatii sabboontuu Wallagga Lixaa yookiin immoo haadha kooftoobii akkasuma immoo Sittiinaa Siraaj jedhamuudhaan kan beekamtu maqaa ishii noormaaliin kaa Sittiinaa Siraajii. Akkasuma biyya ishee biyya abbaa ishee maatii ishee bira nagaan geessee jirti. Bucheetoo baga nagaan Waaqayyo maatii kee ijaan wal si agarsiisee biyya ormaa kana hunda waggaa 8 jechuun xiqqaa miti. Nama biyya ormaa hin arginetti xiqqaa fakkaachuu danda'a garuu baay'ee ulfaata. Hedduu qaba jechuudha biyyi ormaatis. Egaa wanta hunda sana keessa si dabarsee uumaan kee wanta sana hunda keessa si dabarsee har'a maatii keetiin wal si agarsiisuun kun gammachuu guddaadha. Baga gammadde siin jedha. Sittiinaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokkoon gammadee si arguudhaafis hawwii cimaan qaba garuu immoo fageenyi daandii nu daangessa. Homaa gochuun hin danda'amu. Tarii guyyaa ta'e wal arguu dandeenya siin jedha Sittiinaa. Baga Waaqayyo nagaan maatii kee, harmee kee, ijoollee kee kan jaalattu ijoollee koo haadha koo jettee kan yeroo hunda iyyafattu baga nagaan ijji nagaa wal si argee siin jedha Bucheetooyi. Ammas kaa nagaadhaan maatii kee waliin jiraadhu. Harmeen immoo kaa isheen piraankiin godha jetteeti kan callistee deemte jechuudha. Garuu immoo kaa maatiin baay'ee rifata hin beektuu osoo itti hin himamne fageenyarra turanii gaafa gara manaa galanii irrifatu jechuudha. Harmeen isheetis kaa rifaatuu sanirraa kan ka'e lafa dhaanii fuulli isaaniitirree qoqoncee jettee akka isheen dubbatteedha. Homaa miti kaa waan nan gammachuu isaaniiti. Baga ijaan wal si agarsiise siin jedha. Baga nagaan gara biyya keetti galtee maatii keetti nagaan galtee. Ammas immoo kaa maatii baay'eetu jira jechuudha. Ijoollee Sittiinas hin jiru yookiin immoo sabboontuu Dambidoollos hin jiru. Ijoollee isheetis nuu fiddii abdiidhaas si eegnaa. Ijoollee keetis immoo nuu fidii. In ilaallaa ittiin bohaarraa akkuma ati nu bohaarsaa jirtu kana ijoollee keetinis ittiin bohaarra siin jedha Sittiinaay. Dhugaa baay'ee tokkoon gammadee baay'ee tokkoon gammadee ani yeroo baay'ee nan dubbadha. Ani akkan yuutuuba kana yoo hojjedhu kan na taasise tokko sabboontuu yookiin immoo Sittiinadha. Micoo kana jechuudha. Yeroo sankaa baay'ee ijoollee waliigallee akkasitti hojjechaa turree gaafa nutirree keessaa hafnu mana madaamii hojii mana madaamii jedhee bakka bu'aa bayii baay'eetu jira jechuudha. Gaafa nuti onlaayiniirree liivii waliin gallaa gaafa nuti jechuudha liivirraa hafnu keessan dhuftee nu lolte jechuudha. Akka obboleettitti akka haadhatti nu gorsite kan iddoo kanaan nu ga'e tokko isheedha jechuudha. Baay'ee wanta keessa dabartee muudannoo ishee nutti himaa, cimina ishee nutti himaa, bakka dadhabnetti immoo nu jabeessaa, bakka waa wallaalletti immoo ishee gaafachaa
kan as geenye jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi ani tokko akkan anas ga'u kan na taasise keessaa tokko sabboontuu Dambidoollotii dhugaani kana jedhee dubbachuu hin danda'u jechuudha. Wanta baay'eedhaan na gargaartee micoon kun yaadan na gargaartii wanta baay'eedhaan jechuudha. Sabboontuu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee si jaaladha, baay'ee si kabajaa, guddaa galatoomiin jira. Baay'ee nama akka nuti firii argannu akka nuti wanta dadhabne irratti illee dadhabnee dadhabbiidhaan booda immoo gammachuu baqa wanta hunda nu hubachiistee akka arraa miti akka boruuti boru laalatii sochaanuun jettee yeroo baay'ee nu jabeessite jechuudha. Garee hojjennu keessatti illee gara waasaappiitiin dhuftee kallattii garaagaraatiin nu gorsite jechuudha. Nuti baay'eedha garuu akka bu'uuratti kan nuuf ta'ee micoo kana jechuudha. Ammallee Waaqayyoo kan ati amantu bakka yaadde si haa ga'u yaada kee itti siif haa guutu siin jedha dhugaani kana siin jechuu hin danda'u. Akkasuma immoo keessattuu harmee kee kan argitee dhugaa baay'ee tokko si gammadee baay'ee tokkoon gammade jechuudha. Kana jedhee ibsuu hin danda'u. Baga Waaqayyo wal sin agarsiisee nagaan immoo biyya keetitti si galchee siin jira. Egaa jiruun biyya lafaa kuni bu'aa bayii hedduu qabdi jechuudha. Haa ta'u malee atis immoo akkuma nu cimsaa turte akkuma nu jabeessaa turte sanii jabaattee ammas immoo fakkeenya taatee akka rakkataarree gargaartu ammas gargaaraa jirta. Haadha kooftuu irratti gargaaraa jirtu jechuudha. Ammas gargaaraa jirta. Akkasumatti immoo cimtee akka nu dura buutee nuuf mul'attu abdii sirraa qaba siin jedha. Kanaaf obboloota koo warri as jirtanii deematii sittiinadhaafis immoo maatii ta'aadha. Jajjabeessadhaa micoon tun nama namaaf yaadu nama lammii isheetiif yaadu. Nama rakkataa gargaaru nama wanta baay'ee namaaf taasisu jechuudha. Nama tokkoyyuu miti kan kufe kan lafaa kaastu kan bishaan dheebote kan obaastu kan nyaata dhabe kan nyaachisaa jirtudha. Ani intala Oromoo keessaa ishee argaa jira jechuudha. Kanaaf yaa jabeessinuu jabaa ofii abbaatu jabeeffata jedha Oromoo yeroo mammaaku. Kanaaf haa jabeessinuu jabaadhu jennee duukaa yaa dhaabbannu yoo homaa gochuu fi dadhabni viidiyoo isheen gadi lakkistu irratti laayikii tuqaafidha. Yoo isiniif danda'ame immoo sheer godhaadha. Jajjabeessadhaa nuti yaadayyuu wal kuffisuu malee wal jabeessuu hin beeknu waan ta'eef akka isheen jabaattu akka isheen boru nama guddaa taate rakkataa keenya nuuf gargaartu fuula duratti harkisuu qabnas siniin jira. Obboloota koo kanas siniin jira. Sittiinaa dhugaa ani jecha siif hin qabu. Guddaa galatoomii galata guddaan irraa qabda. Egaa ammas immoo viidiyoo biraatis seenaa nuuf koottu siin jedha bucheeti.